Nuti qoy eenyudhaaf dadhabna garuu? Nuti eenyudhaaf dadhabna? Eenyuuf dadhabaa jirra? Sagalee koo kana share copy link godha amma dhumaatti dhaggeeffattan malee bira hin darbinaa. Please bannaatachu. Nageenya sirraanfadhee miti. Nageenyiif araarri Kiristoos isiniif haa baay'atu. Hunduma keessaniifuu uummata miidiyaa Feesbuuka, Yuutuubii, Tiiktooka fayyadamtan nageenyiif araarri Kiristoos isiniif haa baay'atu. Adaraa Waaqayyo sagalee koo kana hanga dhumaatti dhaggeeffadha. Eenyuuf dadhabaa jirra qoy? Nuti eenyuuf dadhabaa jirra? Erga isin otoo isinitti himnu biyyarraa baatanii rakkoorra bu'uu ta'e eenyuudhaaf dadhabna asirra teenye? Betelee sagalee koo kana ijoollee mana madaamitii fi ijoollee haaraa ijoollee dhiiraa biyyarraa dhufanuuf የመጨረሻ sagalee koo isiniif qabuudha kuni jechuudha. Kanaaf hundumti keessanuu share copy link naa godhaa please adaraa Waaqayyo. Tokkoffaa ijoolleen amma sa'aatii kanatti biyyarraa ba'aa jirtan betelee ijoolleen fuula Dubaayii dhufaa jirtan of eeggannoo cimaa godhaa. Hin bayina biyya keessanirra hojiin hin jiru namni overii dhufaa jira. Akkasumaan teessanii qaraamaa keessa galtu. Tokkoffaan ijoolleen visit viizaadhaan biyyarraa dhufaa jirtan hojii hin argattan. Hojii hin galtanu jechuudha. Kanaafuu warri dhufee as taa'aa jiru ganaa hojii hin galle baay'eetu jira. Kanaafuu irra caalatti amma namni hojii galaa jiru namoota iqaamaa mataa isaanii qabanudha. Namoota free visa qabanudha. Ijoolleen visit viizaadhaan birrii 400,000, 300,000, 300,000 ol baastanii dhufaa jirtan Dubaay kisaaraan kan mataa keessanitti dhuftanii biyya kan keessatti gubattu hin dhufina. Dhaamsa kooti. Inni kan biraa immoo ijoollee mana madaamiti jechuudha. Ijoollee mana madaamii jechuudha. Isin yoomuma qoy yoom of taatani? Yoom ofii keessanii acabcaabummatii jalaa baanee jechuudha. Namaaf acabacabuu jalaa baanee jechuudha. Yoom ofii keenya namni dhaabbatee nuuf acabacaba qoy? Nuti amma yoomitti namumaaf acabcabna dhaabbanne? Nuti yoom ofiif acabacabuu hin qabnu? Nuyi oo namni nu acabacabuu hin qabu? Amma yoomitti namaaf dhaabbannee acabacabna nuti qoy? Inni nigdi naggaadeen isin nyaataa, inni feekidhaan tokko dhufee kanarra akka ta'e isin nyaataa, ofii keessanii of hin jijjiirtan, ofuma keessanii of balleessaa deemtu. Isin yoom of jijjiirtu qoy ijoollee mana madaamii keessa jirtan? Amma yoomitti jechuudha namni isinitti xaqqamama qoy? Isin yoom of xaqqamtu? Yoom rakkoo mana madaamii keessaa baatu? Yoo ofii keessanii yoom jijjiiramtu? Yoom jijjiiramtu qoy? Isin qoy kan gaafa biyyaa baatanii eh? Gaafa biyyaa baatan inni kaanoo of jijjiiruuf isaan hin guddatin hin jennu nuti. Nuti namatti qannaanee miti. Nama hojjetutti qannaanee miti. Isaaniifis hojii isaanii haa hojjetan. Nuyis garuu kaayyoo qabaachuu qabna. Maaf shawwadamnaa? Kaayyoo baaneef maaf irraanfannaa? Tokko taa'ee shillimaata qaba yoo jedhe isin sa'aatii 24 bakka teessaniitu uffata ajajuu, uffata ajajuu, uffata ajajuu, uffata ajajuu. Bakka tokko ajajjanii argitanii miti lammaata sadi. Qoy isin amma yoomiitti shawwadamtu hin jedhan. Amma yoomitti shawwadamtu? Ayidallam nama barate namni hin baranne kanan beeku qoy. Bakka inni kaan of jijjiire biyya isaarratti waan tokko waan gaarii tokko hojjetaa jira. Isin yookiin maatii keessan hin taane yookiin ofii keessanii biyya irratti waa godhattanii of hin jijjiirre garuu waggaa 10, waggaa 15, waggaa 8, waggaa 7 Even mana mataa isaatii, even maatii isaatii mana ijaaruu kan hin dandeenye koo kana sirra taa'ee guyyaa guutuu uffata ajajaa oolu. Kan maatii isaatii mana ijaaruu, kan mataa isaatii mana ijaarrachuu hin dandeenye koo kan waan tokko ofii isaatiin godhe koo kan guyyaa guutuu uffata ajajaa oolu. Isin na dhuguma ixaan na qaqqaba, dhuguma naa darbiti, dhuguma na argadha jettanii ittuu isa hojjettan kisaaraa galtu. Qoy namni kana maaltu si gube jennaan ibidda, kana oo maaltu si gube jennaan ibidda. Tokko ofoo argite lammatatti deebi. Tokko hoo ajajjanii isin hin qaqqabne sadii afur shan ja'a torba maaf ajajju? Carraan bar shani ja'a miti asirratti. Carraan tokkichaadha jechuudha. Isin galee ati gizee miliyoona kutteedhaaf miliyoona wanti sii bahu hin jiru. Ati tokkittii kutteedhaaf sii bahu wanti dhiisu hin jiru. Wanti isin beekuu qabdan jechuudha ijoolleen mana madaamii. Ara ija keessan banadhaa ilaalaa. Ija keessan banaa gizee tokko. Ija banattanii isin hin argitanii? Indee? Shifooniin biyyarra hin jiru. Uffanni biyyarra hin jiru. Hin bitatinaa, hin jijjiirratinaa miti koo. Hin qayyaratinaa miti koo. Nutis binnaa jirra koo. Binneerra bara. Binne nutis. Garuu amma naa ga'u bakka. Fireen tokko naagaa bitadhe. Waan inni ittiin kadhadhu na xalaa nan qaba. Kanarraa kan hafe garuu mana madaamii keessa ba'ee san naqa. Yoon ba'es isaan faana, yoon gales isaan faana. Kan isaan naa bitaniin uffadhee ba'a jechuudha. Wayi sargii biyya keenyaan deeman jedhu. Qoy eessa dhaquuf uffata walitti guurtu? Qoy booda akkatti kanfaltan hin beektanii gaafa biyyatti galtan. Moo isa birrii itti baaftanii ammasitti kuma meeqatti baaftan kana gattanii galtu qoy. Adaraa Waaqayyoo. Ani isaan nagadatu nuttis qinaatii hin qabu. Ana gadatatan, haa hojjetatan. Gini isinis ija keessan banadhaa. Ijoollee birrii yoo qabaattan gizee meeqa meeqan isinitti hima. Birrii yoo qabaattan biyya keessan teessanii waan barbaaddan gochuu dandeessu. Inni kaan as taa'eet asitti hojjetee biyyarraa fidee asitti hojjetee of jijjiirat biyyarratti waan gaarii dhaabee galee irratti boqota. Isin wayi biyyarratti waan keewwanne, wayi akkaawuntii keenyarra waan jiru, wayi ofii keenya hojjennee asitti mana madaamii keessan baanu. Mana madaamii keessa teenyeti otoo nyaata waan barbaanne gochuu dandeenyu nyaata alarraa binna. Abashaa gammachiisuuf immoo ofii kootiif waan an nyaadhu dhabeen immoo nama sana jijjiiruuf immoo ani hin jijjiiramu. Isin jijjiiramuu barbaadanii qoy. Ani mana madaamitii bahee of jijjiire kan isiniin jedhu koo sila hojjeteef isin of jijjiire. Wayi isiniin utoon hojjetin haftanii miti isintu akkatti hojjetan wallaale malee. Isin guyyaa guutuu asirra teessanii acabacabu. Kan qabuufan dabala jetteet arreen lagatti fincooftee jedhan. Kan qabuufan dabala jetteet arreen lagatti fincooftee. Nuyi isuma qabuuf dhaabannee acabacabna. Ofii keenya garuu birrii tokko hin qabnu bara. Isin qabuu dhaabannee. Yoom nama taataniin jedhan dhugaa rabbii anuma dabalatee mana madaamii keessa ijoolleen jirtan. Qoy naqaa qoy. Indee inni hojjetus biizinasii isaatii haa hojjetu. Isinis kaayyoo keessan baraa baha mana madaamii keessaa. Ee mana madaamii keessa inuyyuu qilleensa bifa tokkootiin guyyaa guutuu tamasaasaayii hojii guyyaa guutuu bakkuma hojii sana idduma kaleessatti har'a waggaa 10 waggaa 5 innuu dhibee dhabeettu miti innuu dhibee dhabar nuu dhibee nutti garuu akkamittiin jedhan akkamitti dhugaa kiristoosii inni kan isa biyya irratti jammarree maaf nu xumuramuu didee dhateenyee boonyaa jechuudha isa jammarree. Garuu inni kaan otoo waan tokko hin jammariin bakka ixaan kun na qaba jedhee waa 59 ajajaa oola waa 59 ajajaa oola ani maa bitattuu miti ana biraayyuu ijoolleen bitataa jiran jiru aniyyuu bitee beeka gin kalaas hin ga'a tokko argee miti bakka gahe. Na qaqqaba jedhan sa'aatii 24 ajajuun qaba jechuudha. Guyyaadhaan bifa haaraadhaan woosaa waan biraa ajajanii fidan ani taa'eesuma bituun qaba qoy isin of hin beektanii qoy bara barumsas qabaadha barumsas hin qabaatina qoy waan biyyaa baataniif hin beektanii yoollee innaa biyyarraa baatan namni biyya alaa deemuudhaaf namnumti biyya alaa deemeef biyyarraa kan baatan ta'e amma garuu miidiyaarraa ooltu waan ta'eef namni hojjetee akka of jijjiiru beektu namni akkaawuntii isaa banatee birriirra keewwata namni biyya ofiitti akkaawuntii ofiirra birrii keewwata gaafa biyyatti gale waan barbaade inni kan supparmaarkeetii banateeti, inni kan mana nyaataa kaaffee banateeti, waan barbaade inni kan mana uffataa baneeti, uffata isaa hundumaa hojjetaa oola shifoonii jechuudha. Inni amma isin biyyarra nuti as teenyeet hojjenna garuu biyyarraa kan mana uffataa banee maal jechaa jiru kan nuti isaan gargaaruun isaan mana uffataa banu. Nuyi garuu asii ofii keenya waan tokko otoo harka keenya irratti hin qaban nama gargaaraa oolla jechuudha. Isin galee kana immoo ta'uu hin qabu. Boru nuti yoo kufne eenyuun nu kaasa jedhaa. Irra caala ijoollee mana madaamii jechuudha namni sagalee isaanii baay'ee dhaga'uuf hin jiru. Muraasa qofa jechuudha. Muraasa. Innumtuu warra wala walitti dhiyaatu walitti dhiyaatu warra walitti dhiyeenya dhiyeenya qabu isaaniidha kan irra gargaaramu jechuudha. Isin galee isin garuu akkasumaan sa'aatii 24 teessanii hin cabacabina. Hojjedhaa harka keessanitti waa qabadha. Waggaa 10 waggaa 20 waggaa 30 lakkoofsisuun waagaa hin qabu. Hojjettanii hojiirra oolchuu qabu. Yoo maatii keessanii waan ta'e gootanii eebba hin arganne, wayi ofii keessanii waa godhattanii of hin gargaarre yeroo hundumaa sarraatanyaa mana madaamii keessaa kaddaamaa shaqaala maqaan keenya nurraa gadi hin bu'u jechuudha. Isin eegalee garuu hundumti keenya ani beekee miti kan inni isin gorsaa jiru. Waan jirurraa ol gorsuu qabna. Uffanni nuti har'a sa'aatii 24 teenyee 250 300 guyyaa guyyaan ajajnu birriin kun yoo mana zarame Itoophiyaatti meeqa akka ta'uu qabu beekuu qabdu. Birriin kun meeqa akka ta'u ta'u beekuu qabdu. Hundumti keessan wanti isin beekuu qabdan. Birrii uffata sitti ajajjan kan ammoo gaafa galtan kiiloo akka itti kanfaltan beekuu qabdu. Kiiloon sun meeqa akka ta'e immoo beekuu qabdu. Birriin kiiloo itti kanfaltanii isin biyyatti galchitan sun Itoophiyaatti gaafa mana zarame meeqa akka ta'u. Nuti koo jijjiiramaaf biyyarraa baane. Indee ani 200 sitti maal qabdi jedhee kan inni bitu kana birrii 200 Itoophiyaatti jijjiirame meeqa akka ta'u beektu. Birriin 200 koo birrii Itoophiyaa birrii 10,000 akka ta'u beeka. Birrii 10,000 immoo yoo walirra kaayee akkana xaqqamu beektu sa'aatii kanarratti. Please bannaataachuu obboloota koo. Eenyumtuu nama birrii qabu eenyumtuu hin jaalata. Isinii galee namni birrii qabu eenyumtuu hin kabaja. Bootaa kennaaf. Namni hunduu kana ol jedhee akkanatti duukaa afarfatu warra birrii qaban qofaadha. Isinii galee namni mee ijoollee mana madaamii seenee famasoota keessa koomantiin tokko isinii tsaafee jira. Ijoollee mana madaamii taatanii warri 1000 qabdan foloo 2000 teessanii boo'aa jirtanu jechuudha. Namni mee famasoota gugurdoo beekamoo jedhan seenee koomantii keessan jalatti abshir isiniin jedhe jira. Please bannaa taachuu. Namni abshir si jirra isiniin jedhe jira. Ijoollee 1000 qabdan, 2000, 3000, 4000 qabdan boo'aa jirtanu namni namoota gugurdoo jedhaman beekaman isin jala afarsaa ooltan kana keessa koomentii keessan jara seenee abshir anuu si jira maal rakkatte waan si gargaaru jira isiniin jedhe jira. Please bannaa taachuu. Of ta'a jiraadha. Nama gammachiisuudhaan nama jijjiiruudhaan kaatina ofii keessanii jijjiiramaa dura. Gaafa isin jijjiiramtan eenyumtuu hin jijjiiramu. Nuyi kan hojjetu kan jijjiiramu kan bira qoy in hojjenna miti nu hojii dhaabne ani mana madaa miti bee hojii banadhe kan sinin jedhu hundumaafuu nyaata qoy hin jiru mana keessan keessa in hojjettu miti harka keessan in guddisinaa hin bitatinaa miti ginii of ta'a bakka isinis maxaniitti godhaa hundumtuu biizinasii hojjeta bara anis hatoo nama biizinasii hojjedhe koo akkanarraa bittan nan barbaada gin maxanii qabaachuu qaba hundumtuu isin kassartanii isin ofii keessanii gadi kuftanii ofii duutanii nama guddisuu hin qabdan Ofii keessaniif of gargaaraati malee. Yoo isin nama taatan namni isin gargaara. Please bannaa taachuu. Eenyu fiyyinaa qoya asirra teenyee. Eenyu fiyye?